Akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kun qophii addaati. Qophii addaa har'aa keenyaan gaafii hedduun keessan irra deddeebitanii nu gaafachaa turtan tokkoof deebii laachuudhaaf yookaan immoo haala hayyu dureen adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa keessa jiran ilaalchisee akkasumas taateewwan dhaabicha irratti dhiheenya kana ta'aa jiran dhiheenya kana qofa osoo hin ta'in erga dhaabichi gara biyyaatti galee kaasee xiyyeeffannoon guddaan irratti godhamee hooggantoonni isaa adamfamaa waajjirri isaa cufamaa kan jiru addi bilisummaa Oromoo walumaa galatti hooggantoonni mana hidhaa jiran achi buuteen isaanii dhabamsiifaman maal keessa jiru kan jedhu qondaalota olaanoo dhaabichaa namoota lamaan affeeree jira. Dhimma kana qofa irraa miti kan haasofnu walumaa galatti sochiin addi bilisummaa Oromoo taasisaa ture keessaa tokko mootummaa ce'umsaa biyyoolessaa Oromiyaa ijaaruudhaaf tattaaffii gurguddootu taasifamaa ture. Tattaaffiin taasifamaa jiru kun haala akkamiirra jira? Hooggantoota namoota adda addaa hidhuudhaan, hooggantoota dararuudhaan, hooggantoota faana deemaa, duuka isaanii faana deemaa waan adda addaa gochuudhaan adeemsa dhaabni kun ittiin ka'e dhaabuun ni danda'amaayi. Addi bilisummaa Oromoo waan hedduu keessa darbee as gahee jira. Adeemsa keessatti wantoonni akkanaa kun mootummaa dhufaa darbaan hunda irratti dalagamaa turee jira. Walumaa galatti haalli dhaabbichi keessa jiru maal fakkaata kan jedhu hooggantoota kana wajjin haasaa taasifnu keessan ni hordoftu. Sanaan dabalataanis waa'een koloneel Gammachuu Ayyaanaa erga manni murtii gadhiisee booda qaama eenyu akka ta'e qabeen hin beekamneen qaamota mootummaatiin qabamee ukkaanfamee bakki inni jiru hin beekamu. Akkasumas namoonni mana hidhaa jiran hooggantoonni dhaaba kanaa olaanoon kanneen akka Daawit Abdataa, Lammii Beenyaa, Battee Urgeessaa fi kanneen kana fakkaatan erga mana murtii gahanii mirgi wabii eeyyamamee fi booda mootummaa nama nyaataa warra sirna nafxanyaa qofaaf akka fedhanitti akka dubbatan akka fedhanitti akka socho'an eeyyama kennaa jira kan fakkaatu gareen Abiy Ahmed isaanis mana hidhaa tursiisee jira. Isaanis maal keessa jiranii fi haala itti jiran hooggantoota olaanoo dhaabaa kana wajjin kan ilaallu ta'a. Walumaa galatti gara dhumaa irratti immoo waa'een dippiloomaasii kanaan adeemsi adeemamaa jiru Ameerikaa fi biyyoonni dhihaa kun waan hedduu gochaa jiru. Wanti hedduun warri dhihaa gochaa jiran kun biyya keessatti naasuu uumee hooggantoonni bilxiginnaa nuti biyya of danda'eedha, nuti sovereign countryidha, waan fedhe gochuu, waan feene akka feenetti biyya keessatti ta'uu hin dandeenya jechaa jiru. Haalli siyaasa addunyaa waan isaan barbaadan godhanii akka isaan fedhanitti akka jiraatan kan isaan godhullee kan jedhu hooggantoota gameeyyii adda bilisummaa Oromoo keessaa namoota lama of biratti affeeree jira. Jaal Billoo Garbii fi Dr. Raggaasaa Oljiraa na wajjin jiru. Jaal Billoo Garbii miseensa gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo fi akkasumas akka PR'tti biyya alaa kanatti adda bilisummaa Oromootiif kan dalagaa jiru. Akkasumas Dr. Raggaasaa Oljiraas nama gameessa dhaaba kana keessatti yeroo hedduu ture. Biyya alaa kana keessatti akka PR'ii kan public relationii dhaaba kanaatti warroota dalagaa jiran keessaa isaan warroota hangafoota. Lamaan keessanuu affeerraa koo fudhattanii qophii kanarratti baga nagaadhaan argamtan. Galatoomii Zaak akkasumas warri OMN galatooma. Abbo Zaakii fi warri OMN'tis carraa kana nuu kennuu keessaniif ulfaadha. Mee Oromoon aadaa qabdii waan tokko yoo jalqabu akkaataa hoggansaatiin yoo ta'e almost iddoodhuma wal fakkaaturra jirtu akkaataa umuriitiin ilaalaa eenyurraa haa jalqabu. Itti fufe jaarragaa. Jaalbilloon tole hin jedhu nama fudhadha. Egaa haalli biyyattiin keessa jirtu yeroo yeroodhaan hammaachaa dhufee namoota adamsuu, namoota dirree irratti baasaa ajjeesuu akkaataadhuma qayshibbirii dargii sana deebifnee akka nama kubbaa laaluu haayilaayitii isaa deebifnee waan laalaa jirru fakkaata. Sanirraallee waan hammaataa ta'an keessatti warra dargii keessatti warri qayshibiriidhaan dhahamaa turan sabaan adda baasanii miti almost haala ta'een ilaalcha siyaasaa waan adda addaa wanti isaan considerationii keessa galchaa turan jira. Kun immoo sirna Oromoo fi Oromiyaa balleessuu qofa irratti xiyyeeffate kun bakka adda addaatti dargaggoota Oromoo raasaatti baasaa ajjeesuu, mana hidhaatii baasaa ajjeesuu, mana irratti gubuu, qeef qabeenya isaanii irraa buqqisuun waan baratamaa ta'aa dhufee jira.
Kanarraan wal qabatee almost gara torbee lamaa dura manni hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo kan Finfinneetti argamu kan Jaal Daawud Ibsaa waraana mootummaatiin seenamee meeshaan caccabee meeshaaleen keessa jiran hundi fudhatamee dookumentiiwwan keessa jiran hundi fudhatamee hoggansi olaanaan adda bilisummaa Oromoo yookaan hayyuu dureen Oromoo kun haalli hangaarraa keessa jiru namoota baay'eedhaaf gaafii ta'ee jira. Akka hoggansa olaanaa dhaaba kanaatti maaltu jira? Abdeetiin Jaal Daawud Ibsaa haala akkamiirra akka jiru qorachuudhaaf yookaan namoota ergitanii gaafachuudhaaf carraa argattaniitu jaarraggaasa. Hedduu galatoomi Isaak kan mootummaa Itoophiyaa mootummaa Empaayer Itoophiyaa dhufaa darbaa uummata Oromoo fi uummata biyyichaa walumaa gala irrattuu godhaa turee fi godhaa jiru waanuma aadaa siyaasaa biyyichaa walirraatii dhaalaa as ga'edha. Garuu bakka irra geenyee jirru kuni tasumayyuu kan ittiin qixxeessinu tokkollee hin qabnu. Akkaataan isaan itti nama ajjeesaa jiran, akkaataa isaan itti nama dararaa jiran, isuma bara dargii Qayyii Shibbir jedhamu sana olitti inumayyuu seenaa keessatti waggaa 400-500 dura Awurooppaa keessatti yeroo nama tokko adaban addabaabayitti nama baasanii nama kana yeroo ajjeesan namni argee akka jiiluuf ka godhamaa ture waan waggaa 500 dura turetu biyya keenya keessatti Oromiyaa keessatti ta'aa jira. Isa kana dheengaddaa addunyaanuu amma ija qabatu gurra qabatutti Dambidoollootti argine dargaggoo Amaanu'eel Wandimmoo haadha isaaf abbaa isaa maatii isa guddisee hawaasa isa guddisee hawaasa uummata magaalaa Dambidoolloo dirqamaa walitti waamaniitu practice akkasii godhanii dhaabbatanii ilaalanii akka jiilaniif. Kanaaf dargii wajjinillee kompeerii gochuun wayyaanii wajjinillee kompeerii gochuun baay'ee nama rakkisa. Bakka kana ga'ee jira biyyichi. Isa dhumaarra ga'ee jira fiixee isa dhumaarra. Inni kun yeroo hedduu dubbatameera. Kanarraa kana caalaa jechuu hin barbaadu. Dhimma hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo ofaa isaatti duwwaa ilaaluun nama rakkisaa. Akka insidentii tokko duwwaatti ilaaluun nama rakkisaa. Walumaa galatti qabsoo bilisummaa Oromoo irratti waan mootummoota Itoophiyaa mootummaan finxaaleeyyii Habashaa kan isaan gochaa turanii fi ammallee bara durii sana deebisuudhaaf kan isaan qabsoo Oromoo irratti adda bilisummaa Oromoo irratti qabsaa'ota Oromoo irratti dargaggoota Oromoo beekaa Oromoo irratti qabaataa Oromoo irratti godhaa turantu ammallee itti fufee egaa institutionalized ta'ee mataa qabsichaa akka ta'an hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo teenerii dheeraa bara dheeraa qabsoo kana keessatti nama teenerii seenaa dheeraa qabu dhaqanii ugguranii kanaan ga'aniiru jechuudha. Akkuma beekamu tariitii jaalbilloon kana bal'inaan currently maalirra akka jiramu himuu innis itti dabaluudhaa danda'a. Hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo fi qondaalotii fi hogganoota adda bilisummaa Oromoo erga dhaabichi hogganichi Finfinneetti galee qabee yeroo isaan itti bilisaan jiraatan tokkollee hin turre. Hedduun isaanii hidhaa jiru. Amma namni alattuu hafe hin jiru. Hoggana alaa fi kanneen akka tasaayyuu jaalbilloo warra akka jaalbilloo faallee xiqqootti jalaa ba'anii as dhufanii kanarraa kan hafe hayyuu duree dabalatee uggurameedha jira hundumtuu bakka bakka isaatu adda adda malee. Kanaaf kan ammaa kan adda godhu kan hayyuu duree kominikeeshinii irraa fuudhuudha. Duraanis mana isaanii keessatti yeroo waajjirri irratti cufame, yeroo magaalaa keessa akka hin deemne godhame, yeroo ala ba'anii uummata Oromoo wajjin akka wal hin argine godhame, hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo mana jireenya isaanii waajjira godhanii manni isaanii waajjira ta'ee hojiin itti fufe. Kanaaf utuu waan amma godhan kanayyuu utuu hin godhiini manatti ugguranii akka hin baane akka namni hin seenne godhanii erga turanii yeroon isaa dheeraadha. Garuu eebila 3 baatii darbe irraa jalqabee kan isaan godhan akkuma beektanii intarneetii kominikeeshinii irraa kutuu qabeenya saamuu hattummaa hojii hattummaadha kan isaan irraa geessisanii jiranii. Jaala kana akkaataatti qunnaman hin jiru. Ameerikaa irraa Awurooppaa irraa turu biyya keessa firooti isaanii hiriyooti isaanii dhuunfaattuu hiriyaa fira isaan qaban akkasumas immoo akka qabsootti jaallan isaa waliin hojjetan abukaatollee dabalatee namuu mana sanatti hiikuu akka hin dandeenyee fi raadeesii meetira 400tiin eegamaa akka jirudha manichi kan dhageenyu. Isa kana iyyatti yeroo dheeraa godhameera ammallee itti jirama. Red Crossiin fannoon diimaa Itoophiyaan Human Rights Commission akkasumas immoo dippiloomaatoti embaasii Ameerikaa, United Kingdom, Norway, Sweden, Germany dabalatee
akka hordofan godhamee isaanillee hanga danda'ame tattaaffii godhaniiru mootummaan kun egaa mootummaa miti shiftaatu biyya fudhate sababii ta'ee fi shororkeessitoota sababii ta'anii fi uummata nama hin dhageenye kanaaf hanga ammaatti haalli hayyu duree kanadha jennee ani irraa waan himnu hin qabnu ammattanii waan irraa quba qabu hin qabu sodaa qabnaa namni kun dhukkubsataniiru namni kun dhukkubsatee jira moo nyaatee bulamoo bishaan hin argata midhaan hin argata fayyaan isaa maal fakkaata akka jedhu beekuun baay'ee rakkisaadha. Fageenyatti sun ta'in achitti so haalli hayyu duree kanarra jira gaa hayyu duree kanaaf wanni kun haaraa miti Jaaldaawud seenaa isaanii keessatti nama waggaa ja'a hidhaa dargii keessa ture hidhaa kana keessaallee ba'ee jireenya biraaf jireenya baqaa yookaanis immoo jireenya dhuunfaa persii gochuurra gara qabsoo gara barahaatti Sudaanitti deebi'an 80moota keessaa sana boodas dirree keessa turanii amma barahaa Eertiraatti kanaaf Jaaldaawudiif kun it's a luxury dhugaa dubbachuudhaa fi nama kanaan cabus miti waan jarri kun godhan yoo jiraate seenaa hayyu dureen adda bilisummaa Oromoo Jaaldaawud qabanii boqonnaa isaa itti dabalaniif iyyuu boqonnaa chaaptarii haaraa itti dabalaniif seenaa isaanii barreessuu keessatti kanaaf akka dhuunfaatti Jaaldaawud kana ta'a jennee wareegamne yoo dhufes akka kanaatti yaadduun namni Jaaldaawudis nama akkasitti yaaddoo miti haa ta'u garuu Jaaldaawud nama tokkodha ammoo impliikeeshiniin isaa miliyoona 50ti. Hidhamtoota siyaasaa hoogganooti Oromoo hedduudha. Hoogganooti keenya kan nuti maqaan beeknu kan nuti maqaan hin beekne dargaggooti dhalooti amma akka jirutti concentration campii warra PP jira. Kanaaf kan nam tokko duwwaa irratti isa sana duwwaan explain waan godhumti jechuu kooti garuu akka hoogganaatti haalli isaa kana fakkaataa hedduu waan irraa dubbadhu hin qabu gama kootiin jechuu kooti. Tarii jaalbilloon egaa yoo waa jiraate itti dabaluu danda'a. Raggaasa ittiin deebi'a warra jaallan kaanis ittiin deebi'a. Wanni jiru tokko keessa namni tokko akka heeraa fi seera biyyattii sanis aheed waamee waan adda addaa wanni godheeti akka keewwata kanaatiin akka keewwata saniitiif jechuun illee baay'ee na rakkisa. Namni tokko mana hidhaatti yommuu hidhame maatii isaatiin abbaa amantaa isaatiin abukaatoo isaatiin namoota karaa adda addaatiin isa laaluudhaaf wanni gaafataniin akka heera biyyattiitti eeyyamamaadha. Kanarra hidhaayyuu hin wayyuu haalli amma itti jiraniyyuu nyaata nyaachuu jiraachuu isaanii namni beeku hin jiru maatiin daawwachuu hin danda'u abukaatoon daawwachuu hin danda'u mana hidhaati jedhamee himamee mana hidhaa akkana jiru jechuun hin danda'amu haalli lubbuu isaaniiyyuu haala kanaan sodaachisaadhaa miti. Mee wanti abdeetiin isin of biraa qabdan hoo maalidha kan jedhu kanas itti dabalaati jaalbillo gara kan keetitti deebi'a. Tole gaafii gaarii gaafattee jaal Raggaasaan akka gaarii ibsee jira. Hayyu dureen maalirra jira isa jedhuu fi hayyu dureen qabsoorra jira. Afaan gabaabaadhaan qabsoorra jira. Qabsoo hoggaan jedhu namni qabsoodhaaf dhalatee hanga lubbuun jirutti qabsuma godhaa. Mana hidhaa keessattis, bosona keessattis, daggala keessattis, biyya ollaa keessattis wareegamullee wareegama kafalullee maqaan isaa barabaraan faarfamee dhala haaraaf baafamee qabsoo godhaa. Jaaldaawud nama qabsoo Oromootiif dhalatee nama bu'aa bahii qabsoo Oromoo kana keessatti akka nama dhuunfaattis bu'aa bahii hedduu dabarsee hoogganummaadhaanis dhaaba kana balaa hedduurraa dandamachiisee hoogganaa turee fi hoogganaa jiru. Kanaaf ammallee bakka jirutti resist godhaa jira. Kanaaf sirna amaanaa galfata qabsoo Oromoodha kan korri sabaa itti kennee fi dhaamsa jaallan qabsoodha itti dabarsanii biraa darban sana irratti cichee kaayoo kanaaf sharafuu waan dideef diina dura qoma isaa banee dantaa kiyyaa miti dantaa sabaatiin guutuu qaba. Sabni Oromoodha kan barbaadu kana je'ee ifatti mootummaa kana dura sirna kana dura dhaabbachaa ture. Yeroo tokko dhumarratti waan adattee umrii kanaan na sodaachisuu barbaadanii jedhe. Annama gannaa hanganaati 51-52 kana booda maaliin sodaadhaa jedhe waan sodaadhu hedduu bira kutee jira. Kanaaf kan isa yaachisus kan nu yaachisus akka nama dhuunfaatti waan Jaaldaawud qofa osoo hin ta'in waan saba Oromoo irratti deemaa jiruu fi ta'aa jiru. Akka namni osoo jiruu osoo silaa boqonnaa yookaan ritaayir ta'u ta'ee nama dirqama namni tokko raawwachuu qabu raawwatee silaa arra luubomee taa'uu danda'u.
jechuudha. Garuu hanga lubbuun jiru hanga na keessaa sossootu galfata na kenname kana bakkaan ga'uun qaba jee achi keessatti illee osoo akka warra biraatti garaa dhiibee deemuu danda'u sana hunda irratti kaayoo irratti cichee hireen kun hundinuu isa mudataa jira. Kanaaf wanni inni godhu ammallee example bold leader, example gaarii, fakkeenya gaarii dhala haarayaaf tahaa jira. Kaleessaas akkitti qabsoon kun walirraa dhaalamaa dhufe bifuma kanaan bifa gootummaatiin kaayoo kanarratti cichamaa kun wareegamu kun itti fufaa kun hidhamu kun itti fufaa as ga'e ammallee inni qabsoo isaa gara isaatiin waan godhuu qabu sadarkaa maximum hanga dhumaatti godhee jira, godhaas jira. Compromise godhuu dide dantaa sabaati wajjin. Wanti irratti duulamuufis wanti gochi hedduun irratti raawwatamuufis isa kanaa jechuudha. Akka jireenya isaatti maalirra jira isa jedhuufi dhuguma achi keessa taa'urra osoo hidhamee mana hidhaa seeraa ofishaalii sana osoo jiraate kan jedhuuf yes dhugaadha. Osoo mana hidhaa seeraa keessa jiraate inumaayyuu irra wayyaa ta'a. Kanaaf gartee isaanii akkuma jaarraggaasaan jee gara April 3 irraa kaasee mana sana keessa jiran. Namni wajjin haasa'u hin jiru, internetiin hin jiru, nama waliin mari'atan hundaa mana hidhaa kaanii namni tokko akkanumatti bakkuma jiru sanattuu loo mee jireenya isaa, fayyaa isaa, nyaata isaa itti dhiisi. Namni yoo namaan dubbachuu baate, yoo rafeetuma ka'e, yoo gidaaruma kana laale, hagamta akka sammuun namaa dhiphata. Sigale warroota akka gartee Nelson Mandela faa kan wanna gubbaarratti daseetii gubbaarratti hidhan sana addatti ilaalamu beeki. Namni ittiin dubbatu kophaa jira. Internetii yeroo ammaa kana keessatti namaan qunnamu communication hin jiru. Namni waliin mari'atee waa dalagu hin jiru. Kanaaf haala sanaan mana sana keessatti ukkaanfamee affanamee taa'aa jira. Kana keessatti illee garuu resistii dantaa saba isaatiif falmaa jira jechuudha. Wanti inni irra jiru karaan directiliin namni dhaqee ilaalee waan inni irra jiru hubatee deebi'u ammallee hayyamaa hin jiranii. Alaa fi keessaan balbala isaa eegaa jiranii. Warri addunyaa akkuma jaarraggaasaan jee dippiloomootota addunyaa AU dabalatee Miilaan illee bakka san dhaqanii maaliif communication hin jiru. Warri AU'tis hayyee jennaan dhaqanii ilaalanii ni dhoowwame hundi ni didan. Waan ajaa'iba sitti ta'u warri Red Crossiin Itoophiyaa jechuudha. Namni kun hayyidureen dhaaba kanaa kan adda bilisummaa Oromoo hidhamee mana hidhaa keessa jira. Marfamee taa'u jira. Mana keessaa gad bahaa hin jiru. Waan kana gartee isin dirqama qabdanii waraqaan itti barreeffamee waraqaa kanaan haala inni jiru dhaqaa laalaa hubadhaa jaameenii ture. Red Crossiin dirqamni isaa kan namni kun nyaatee dhugaa kollaapsii ta'uu danda'a, dehydrate ta'uu danda'a, waan adda addaa ta'uu danda'a, silaa penetrate godhee seenuu danda'a ture. Nuti waan akkanaaf ittiin tuynu kun keezii hamaadha. Nuti waraquma kanaayyuu isinirraan fuunu. Red Crossiin Itoophiyaa jechuudha. Waraquma kanaayyuu nu isinirraa fuunee dhaynee ilaaluu hin dandeenyu. Humna keenyaa olii kan jiru sadarkaa sanatti dinaay godhame jechuudha. Institutioniin biyya san keessa jiru kan silaa walaba ta'ee sadarkaa addunyaatti dalagulleen keezii kana akka waan gartee durfamee hubachiifameetti itti siqanii ilaaluu didan. Garuu warri addunyaa ambaasota jaarraggaasaan kaase dabalatee Amnesty International dabalatee ICRC International Red Cross dabalatee inni kun hundinuu loobiin adda addaa akka godhamuu fi haala inni irra jiru hubachuudhaaf yaalii hanga dhumaa godhaa jirra. Bifa waliigalaatiin garuu Jaal Daawit dirqama isaanii irra jiru. Dirqama isaanis raawwataa turanii raawwatanis jiru. Ergaa qabsoon Oromoo maal ta'uu qabaa fi garamitti akka deemuu qabu waan saba kanaaf maluu qabu lafa kaayanii daandii eeranii jiran. Kanaaf sabni kun gartee akkamitti hoggana isaatis qabsoo kana hidhaa kana keessaa baafatee qabsoo kana kan hidhamaa jiruuf kan du'aa jiru kan baqataa jiru kana hundarraa kan akkamitti dandamachiisuu dandeenya kan irra jiru nu warra ala jiruu fi warra biyya keessa jiruu fi biyyoota ollaa jiran akka sabaatti sabni kun maal ta'uu qaba. Hanga sadarkaa hoggana isa dhumaa hayyuduree adda bilisummaa Oromootti arra sadarkaa kana keessa jira. Hogganoonni atireefu maqaa dhooyte kan ABOs kan KFOs sadarkaa gandaarraa kaasee ona godina sadarkaa hundatti arra mana Oromoo mana hidhaa kan guute qondaaltotaa fi hogganoota ABOtii fi KFOdhaati. Miseensota keenya deeggartoota keenya Oromummaadhaan namoota waa qaban kan sosso'an hundaatu guutee jira jechuudha. Kanaaf dhalli Oromoo kan galfanni irra jiru kan dirqamni irra jiru balaa Oromiyaatti gaddeemu kana maal ta'uu qaba kan juutu irratti mari'atee gaafatamni seenaatii fi dhaloota akka irratti hin jiine akkamitti kana jalaa baanaa kajuu irratti yaadamuu barbaachisa. Dhugaadhuma namni mana hidhaa keessa kanatti jette mana hidhaa keessa osoo ta'e gaariidha. Bar hidhaa jira beeyta. Hidhaa jiratti beeyta. Namni mana hidhaatti illee dhaqee ilaala.
hidhamtoota garagaraatu jira. Hidhamtoota kanaa wajjillee haasofta, wajjin taphatta, yaada jijjiira, yaada wannataa ta'a jechuudha. Yeroon kun sirraa dhiyee deemaa jechuudha. Kanaaf haalli amma hayyu dureen keenya irra jiran kan baay'ee nama yaachisuu fi nama gaddisiisu garuu hoggana akkanaa kan murannoodhaan cichummaadhaan kaayoo kana qabatee balaan kun hundi akka dhufu arramoo boruu dhufa osoo beekuu qabsoo kana waajjira keessaa baafame manatti galfame mana keessattis qabsoon kun deemaa ture hanga dandamatti hanga dhumaatti qabsoo kanaaf divootidif godhee qabsoo kana asiin ga'ee ammallee irratti cichee jiru qabaachuu keenya we proud of it. Kanaaf ammallee immoo kana furmaatatti godhuun kan ilaalu nu ilaala. Mootummaan kun maraatee jira. Namni hoggaa maraate, waraabessi hoggaa maraate, hoggaa du'uuf deemu waanuma harki hunda ciniinee qabatee du'aan waraabessi jechuudha. Kanaaf mootummaan kun waan godhuuf waan gadhiisu hin beeku. Mataarraa hanga jalaatti wal quban qabu. Namuyyuu karaa isaatiin waan itti fakkaate godhataa jira. Kanaaf qondaaltota hedduun bakka adda addaatti kan mana murtiitiin gadhiifaman, kan akka karaarraa qabamanii ammas deebi'anii affanaman, dhabamsiifaman isa kanaaf caasaan mootummaa, institushiniin mootummaa kan biyya san keessa jiru hundinuu aktiif ta'ee hojjetaa hin jiru. Namootaatu supreme liidarii ta'ee moonaarkii ta'ee biyya san keessatti fedhii fi dantaa isaanii gaggeessaa jira. Akka isaaniif ta'utti, akka biyyi feetutti, akka sabaaf sablammoonni biyya san keessa fedhanitti osoo hin taane dantaa ittiin guuttachuudhaaf, wal gammachiisuudhaaf mataa keessa wal dhanii gooshli jechaa hawaasa keenyaa fi qondaalota keenya fi sabaaf sablammoota biyya sanaa keessa balaa guddaa ummataa fi biyyattii sana afeeraa jiranii jechuu barbaadeeti. Hayyee hedduu galatoomi Jaal Billoo sirritti waan jiru duubarraa deebitee kaastee. Gara Jaal Raggaasaattiin dhufa. Qabsoo Oromoo kana keessatti sirnoonni dhufaa darbaan hundi gaafa ta'e dhaaba irratti xiyyeeffataa namoota dhaaba keessatti baay'ee fudhatama qabanii fi baay'ee dhageettii qaban balleessaa waan adda addaa kana gochaa keessattuu seenaan OPDO waan xuraa akkanaa kanaan kan guutamedha. OPDO maan arra maqaa jijjiirattee aangoo irra jirtu kun bara ce'umsaa irraa kaasee erga TPLF lafarraa kaastee ijaarteeti qabsoo Oromoo ittiin kontirool gochuudhaaf goote kaasee wanti isaan gochaa turan, gochi isaan gochaa turan hundi kan kanaan dura maqaa TPLF'n himamaa ture hundi kan dhiheenya kan ammoo akka dhagahaa jirrutti maqaa isaaniitiin dalagamaa ture waan hedduudha. Akka Jaal Nadhii Gammadaa fa'aa dhabsiisuu, akka Jaal Laggasaa Wogii fa'aa akka jedhanu dun ta'in waraanni warri yeroo sanatti kan mootummaa ta'an akka balleessan gochuu, Dabbasaa Guyyoo fa'aa namoota adda addaa Oromoo keessatti karaa kamiinuu fudhatama qabaniif uummanni dhaga'u hundi karaarraa balleessaa waan akkanaa kana gochaa itti fufanii jiran. Qabsoo Oromoo keessatti immoo namoonni gurguddoon beekumsaan dandeettiidhaan meebii udoo jiraatanii Oromoo keessatti jijjiirama guddoo fiduu danda'an jedhamanii keessattuu kan seenaa Shinnigaasan kan akka Jaal Magarsaa Barii fa'aa yeroo du'anis qabsoon Oromoo hin dhaabbanne. Individuaalota kanneen irratti xiyyeeffachuudhaan yookaan namoota dhuunfaa dhaaba tokko keessa jiran irratti xiyyeeffachuudhaan qabsoo Oromoo duubatti deebisuun danda'amaayi. Kana ammoo wantoota xiyyeeffatamee bifa akkanaatiin godhamaa jiru kana irratti uummanni keenya hoo akka uummataatti maal godhuu qaba? Qaroo sabaa barbaadaatti bifa akkanaatiin karaarraa gorsuun, karaarraa maqsuun bakka adda addaatti ijoollee qaroo sabaa ta'an baasaa ajjeesuu kana uummanni keenya akkanumatti ilaaluu qabaa Dr. Raggaasa. Akka natti fakkaatuttis uummati keenya irratti qabsaa'aa jira. Tariitii akka barbaachisaa ta'etti yeroo hoogganooti keenya hidhaman, yeroo balaan adda addaa nurra gahu, yeroo qaroon keenya fakkeenyaaf yeroo artist Hacaaluu Hundeessaa ajjeefame ga'aa hin turre akkaataatti uummati keenya ka'e malee uummati keenya resist gochaa dura dhaabbachaa qabsaa'aa bakka kana ga'e. Kanaaf uummati keenya kana caalaa gochuudha qaba. Maal gochuu qaba sayyuu kana caalaa godhee sirna kana balleessuu danda'uudha qaba. Gara duubaatti waan siin deebi'atu akka fakkeenyaatti kaasteetta maaliif namoota irratti xiyyeeffatu kan jedhu sirni mootummaa Empire Itoophiyaa yeroo hundumaa yaadaa wajjin yaada dhugaa qabu tokko wajjin wal falmuu sababii hin dandeenyeef dhugaa tokko yookaan immoo dhugaa lafa jiru haqa lafa jiru wajjin fuullaa fuulatti walitti bahuu sababii hin dandeenyeef namoota haqa sana hoogganan namoota haqa sana baatanii deeman ajjeesuudhaan dhabamsiisuudhaan hidhuudhaan adeemsa sana nan hambisa kan jedhu
amantii sirrii hin taane qabaataniiti kan isaan as ga'anii. Kun bara dheeraadhaaf ta'aa ture. Yeroo Oromoon Concord irraa qabee fakkeenya kana yeroo hedduu kaaseera. Fakkeenyaaf kan akka Leencisoo Digaa yeroo Arsiin sirna Minilik jalatti kufe rezistansii waggaa 6 waggaa 7 booda sana booda immoo yeroo itti ummati Oromoo gama dhiyaa West Oromo Confederation jedhee yeroo isaa sanatti yaada steetuudillee waa'ee biyya ta'uu waa'ee neeshinhuudillee biyya ta'uu dandeenya nuti Habashaa wajjin jiraachuu hin dandeenyu ka jedhuun requestii gaaffii isaan yeroo sana humnoota Awurooppaa fi humnoota addunyaatiif dhiyeessan. Achi deebi'ee immoo waldaan gargaarsaa Maccaa fi Tuulamaa kana keessatti gaaga'amni hoogganoota keenyaa fi hayyoota Oromoo gurguddoo Oromoo irratti ga'e. Sana booda kanneen akka Jeneraal Taaddasaa Birruu, kanneen akka Maammoo Mazammir isaan kana hundumaa kaasuu dandeenya. Booda addi bilisummaa Oromoo illee yeroo uumametti formally organized modern political organization ni jalqabaa. Yeroo uumametti illee dhaabni kunii fi uummati Oromoo hoogganoota qaroo 10 kan yeroo sanatti sadarkaa barnootaatiinis yerootti namni Oromoo barataa hedduun qabaatiin ture sadarkaa barnootaatiin muuxannootiin dammaqinsa dargaggoo kireemii Oromoo mataa Oromoo ishee jedhamtu bakka tokkotti illee yeroo dhaga qabsoon Oromoo hin dhaabbanne. Namootatu wareegame, namootatu nu jalaa miidhame, inni sun nu gaddisiisa. Haa ta'u garuu qabsoon kun hin dhaabbanne. Isa sana duwwaa miti 80moota keessa warri adda bilisummaa Oromoo uumuu keessatti qooda qabanii fi gurguddooti Oromoo, beektoti Oromoo warra du'een alatti waggaa 10f kanneen mana hidhaa dargii keessa turan hedduudha. Kanneen akka obbo Abiyyuu Galataa fa'aa, kan namni maqaa irraanfate, kanneen akka obbo Zagayyaa Asfaaw fa'aa, kanneen akka obbo Ibsaa Guutamaa fa'aa akka biyya kana jiran ammallee hedduun isaanii kan lubbuun jiran. Jaaldaawwan Ibsaa mataa isaa dabalatee kan yeroo sana waggaa 6 mana hidhaa dargii waggaa 6 keessatti beenni. Isaan kun hundumtuu sirni kun beektota Oromoo fi mataa Oromoo hayyoota Oromoo irratti xiyyeeffate. Maaliif yaadi hayyooti kun qabatanii deeman yaada mo'amuu hin dandeenye sababii ta'eef yaadicha mo'uu sababii hin dandeenyeef namoota irratti xiyyeeffate jechuudha. Isuma kanatu itti fufee dhufe. Amma bakka marra geenyee jirru kanatti OPDO keessumatti kan OPDO adda kan godhu nama afaan keenya dubbatutu nama ani Oromoodha jedhutu qabsoo Oromoo irratti duule. Amma fakkeenyaaf waggoota 27 yeroo TPLF biyya kana bitaa ture ajjeechaa hedduutu ture, hidhaatu ture, dararaa hedduutu ture yeroo Ihaadeg jedhamu sana keessatti. Yeroo sana kan nuti addatti komachaa turre TPLF-dha. Garuu erga TPLF deeme waggoota 3 kana keessatti waan Ihaadeg waggaa 27 keessatti hin godhin OPDO'n waggaa 3 keessattuu caalaattu daranuu gootee nu argisiistee jechuudha. Inni kun maal implied godhaa? Baroota 27 darbani bara nuti TPLF'n komataa turre sanattuu ergamuudhaan, basaasuudhaan, ajjeesuudhaan, Tigroota fuudhanii biyya Oromoo keessa naannessanii Oromoo qabsiisuudhaan, Oromoo dhabamsiisuudhaan, adda durummaadhaan diinni Oromoo inni guddaan, xuriin seenaa Oromoo inni guddaan jaarmiyaa OPDO jedhamu har'a warra TPO'n jedhan kana ta'ee argamee jechuudha. An baay'ee nama dhibu amma isaan hiiroo ta'anii qabsoo Oromoo hatanii waggaa 3 darban kana. Qabsoo Oromoo hatanii har'a taayitaatti hiiqanii jiraniin dhimma ba'uudhaanii saayidii jijjiirratanii qabsoo Oromoon ilmaan isaatti gabbaree dhiiga ilmaan isaatiin mo'ate guyyaa tokkotti saayidii jijjiirrataniitu gama TPLF fi gama Oromoo waan goran fakkaatanii qabsoo Oromoo hatanii kan diinni inni kaan Impeeraal Haayile Sillaaseen illee dargiin illee ka TPLF illee nu godhiini OPDO nu goote jechuudha. Isa kanatti egaa mataan isaa Abiy Ahmed nama jedhamuu fi even amma political scene keessa ba'ee ka jiru kan akka Lammaa Faallee kana keessatti ga'ee guddaa qabatan jechuudha. Lammaa Magarsaa isaan kana qabsoo Oromoo kanati. Amma goota ta'ee kachi kanas ba'e hattoota warra sobu, warra nama ajjeesu, warra maqaa namaa balleessu, warra amanamummaan isaanii garaa isaaniitii fi qabeenya isaaniitiif malee uummata Oromootiif yookaan immoo mooraalii isaaniitiif hin taane isaan kanatu Oromootti bobba'ee jira jechuudha. Kana kan ta'aa jiru. Isa kana ofirraa hambisuudhaaf Oromoon maal gochuu qaba? Qabsoon kun yoomuu caala bifa fedheenuu kun dhimma jaarmiyaas miti. Dhimma ideolojiis miti. Kun dhimma Oromummaadha. Akka biyyaatti akka sabaatti sarvaayivii gochuudhaaf hundi keenya
Oromoon ka'ee sirna kana ofirraa balleessu. Once and for all. Of course qabsoon Oromoo yeroo irraa yerootti sirna nama nyaataa sirna impaayerummaa Itoophiyaa utuma sharafuu dhumaan geessiseera. Amma bakka amma mootummaa inni ofiin jedhu kun bakka inni ga'ee jiru kanatti haala maraatummaa keessa galuudhaan haala kashlabbummaa keessa galuudhaan inumayyuu bakka seerri hin jirre mootummaan mataansaa masaraa mootummaa inni jiru gartuun sun ofiisa terrorist ekonomii shororkeessaa ta'e nama sakaaniin shororkeessaa sadarkaa jedhutti ga'ee jechuudha. Kanaaf qabsoon kun suutayyuu haa deemu malee yeroo irraa yerootti injifannooleen inni argate hedduudha. Oromiyaa akka biyya tokkotti dhaabeera. Oromiyaan akkan ilaalutti nation building yookaan immoo nationhood statehood bifa kanadha qabataa deema. Oromiyaa kan jedhamu biyyi jira kan addunyaan recognize godhe. Yoollee akka sovereign state tokkotti recognize ta'uu baate it is the largest federal state in the Republic of Ethiopia akka kanaatti beekama United Nations biratti illee. Yeroo barbaachaa ta'etti yeroo biyyi kun disintegrated ta'u Oromiyaan daangaan isaa eessa akka ta'ee fi Oromiyaan maal akka ta'e addunyaatti ibsuu nama barbaachisu. Kun eessarraa dhufe? Qabsoo amma conquest Minilik waggaa 120 dura cabuu Arsiirraa, cabuu Harargeerraa, cabuu biyya Oromoo guutummaarraa jalqabee rezistaansiin sana boodatti fufe. Ijaaramuu waldaa Maccaaf Tuulamaa, Fincila Baalee ka Jeneraal Waaqoo guutuufaa sana booda adeemsi kun hundumtuu adda bilisummaa Oromoo dhalee adda bilisummaa Oromoo immoo qabsoo kana hundumaa dhalee. Jaarmiyaaleen sana booda Oromoo keessatti biyya Oromoo keessatti illee ka'anii fakkeenyummaa adda bilisummaa Oromoodhaan ka'anii kanneen Oromoon political constellation haaraa uummate. Formidable force Itoophiyaa keessa duwwaatti Afrikaa keessattuu Oromoon formidable force ta'ee as bahee sadarkaan gahee irratti jira. Garuu isheedhumaa namoota irratti xiyyeeffachuun qabsaa'ota irratti xiyyeeffachuun dargaggoota irratti xiyyeeffachuun inni ammaa keessumaa yoo namoota hidhaman ilaaltanii dargaggootatu hidhamarra caala. Dargaggoota qondaalota adda bilisummaa Oromoo ta'uu, ka Kaafaawaa ta'uu, ka Jaarmiyaa biraa ta'uu akkasumas immoo qaroo Oromoo ka Jaarmiyaa keessa illee hin jirre kan irratti xiyyeeffatamee jira. Qabaataa Oromoo irratti xiyyeeffatamee jira. Investoroota Oromoo maqaa isaanii dhageessani. Waa'ee Dinquu Dayyaas irraanfanne nama kana waggaa tokko dura biyyaa baasanii haalli isaa yeroo inni haatii ta'ee jirutti ajjechaa na caaluu dhufee tooppikii sana jijjiira. Jechuun maal jechuudha? Qabsaa duwwaa miti qabaataa Oromoo irrattis duulaniiru. Beekaa Oromoo irrattis duulaniiru. Kanaaf nama irratti duulu mootummaan gabroonfataan yeroo hundumaa namni gabroome akka bilisa ba'uu danda'u sababii beekuuf namni gabroome bilisa ba'uudhaaf dhugaa qabaachuu isa sababii beekanii fi dhugaa kana konfrontii gochuurraa namoota ajjeesanii namoota dhugaa kana baatanii deeman ajjeesanii hidhanii yookaanis immoo guranii adeemsa kana waan hambisanitti fakkaata. Dhugaan kun uummata keessa jira. Dhugaan kun Oromoo keessa jira. Namoota tokko lama duwwaa miti. Ani yoon hidhame ani yoon bade dhugaan kun hawaasa keessa jira tokkotu dhufa. Akkasitti wal harkaa fudhata. Dhugaan uummataa yoomiyyuu du'uu sababii hin dandeenyeef namoota irratti xiyyeeffatu. I think inni kun isa dhumaanatti fakkaata. Kanaaf Oromoon jabaatee itti du'ee iddoo kana ga'eera. Waggaa 3 dura qabsoon isaa butamee hatameera. Miila nagaruu butamuu hin danda'u. Sadarkaa butamuu hin dandeenyerra ga'ee jira jedhee namanaa Oromoon akka kanaatti alaaf keessaan kan inni irratti xiyyeeffachuudhaa qabu. Mootummaan kun kuteera. Mootummaan hin jiru. Guyyaa isaa eegna. Guyyaa kam akka inni deemu officially guyyaa kana kufe isa jedhamu eegna malee isaanii guyyaa eeggatu. Kanaaf Oromoon kan inni gochuu qabu isa kana. Lammataa ta'uu hin dandeenyu. Dhugaadha Dr. Raggaasaa hedduu galatoomi. Kanumaan gara gaafii itti aanutti Jaalbilloo ittiin deema. Jaalbilloo egaa keessattuu obbo Dr. Raggaasaa wajjin wanti amma kaafne hedduun seenaa keessaa namoota dhabamsiisuudhaan namoota irratti xiyyeeffachuudhaan qabsoo Oromoo akka dhaabamuu hin dandeenye. Guyyoota muraasa dura turtii obbo Ibsaa Guutamaa wajji godhe keessatti wanti irra deddeebi'anii kaasaa turan keessaa tokko dhaabota bifa adda addaatiin maqaa adda addaatiin ijaaramanii deemaa turan keessaa kan formidably hanga ammaa exist gochuu danda'e dhaabota sirna warra dhaaba Itoophiyaa tokkee, maalii tokkee, afaan tokkee, aadaa tokkee, amantaa tokkee jedhan sun hundi badanii
dhaabota warra hiree ofiin murteeffanna jedhanii hundeeffaman keessa adda bilisummaa Oromoo qofatu hanga dhumaa deemuu danda'e. Dhaabonni kun waan kanneen maqaa adda addaatiin hundaa'an hundi isaanii babbadanii gaafii dhaabni kun kaasee deemaa jiru gaafii dhugaa waan ta'eef hagarraa exist gochuu danda'amee jira. Tibba kanammoo wanti bakka adda addaatti dhagahaa jirru mana hidhaa keessaa baasaa nama rashanuu mana hidhaatii namoota bahanii deebisanii balbala irratti qabaa hidhuu walumaa galatti sirni manni murtii poolisiin qaamonni adda addaa waliin qindaa'anii hojii warra durriyyeen warri maajiraatii nama dhahu warri qucee nama dhahu hojjetu dalagaa jiru. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa mana hidhaatii bahee balbala irratti qabamee gara mana hidhaatti jira. Obbo Baqqalaa Garbaa faa Jawaar Mahammad faa waggaa lamaa oliif manuma murtii kanayyuu nun dhiyeessinaa mana murtii kanarraa haqa hin eegnu jechaa jiru. Battee Urgeessaa faa mana hidhaatti deemanii warroota hidhaman osoo gaafatan hidhamanii bifa akkasiitiin argamu. Jaal Abdii Raggaasaa faa yeroo hedduu mirgi wabii eeyyamamee fi dirqamaan mana hidhaa akka turan godhamanii jiru. Jaal Lammii Beenyaa, Jaal Daawit Abdataa faa bifuma akkanaatiin jiru. Walumaa galatti waan kana yemmuu walitti qabnee ilaallu kan Jaal Daawud Ibsaas walitti qabnee ilaallu piikchariin inni nuu kennu maalidha? Sirni yeroo baay'ee biyya sana keessatti yoo ilaallu sirni gara kufuu keessatti kufuu gara dhumaatti gahu nama baay'ee ajjeesuu nama baay'ee hidhuu waan akkaraa dararuu kana maybe signaaliin amma argaa jirru kana wajjin wal qabatiinsa qabaatinna gara kufaatii dhumaatti yoo deemanii almoota baay'ee tagaadhaa jedhu warri isaan wajji deeman sun waan akkasii kana ta'innaa maal sitti fakkaata Jaal Billo? Tole fayyaa ta'e gaafii gaarii gaafattee kan reefuu sanarran deebu Jaal Raggaasaan akka gaariitti ibsee jira. Kanuma ammaati gaafatte kanattiin fufa. Sirni Korneel Abiyyi kuni moohamee jira. Ikonomikaalii siyaasaadhaan moohamee jira, diinagdeedhaan moohamee jira. Akka sirna instituutiona mootummaatti hojjetaa hin jiru. Sabaaf sablammoota biyyattii san hunda keessatti naannolee hunda keessa lolaa deemu jira. Suudaan cinaa tokko lafa isaanii gara Gondar irraa fudhataa jirti. Wanni Tigraay keessatti tahaa jiru, wanni Oromiyaa keessatti tahaa jiru. Mootummaan akka mootummaatti dirqama silaa waan mootummaan tokko godhuu qabu ba'aa hin jiru. Faallaa waan mootummaan godhuu hin qabne ka silaa mootummaan hojjetuu hin qabne irratti bobba'aa jira. Maaliif koorii hundee isaa santu jige waan ammaati jettu kanarratti. Kooriin hundee isaa sun jigee waan jiruuf namootaatu biyya kana rangodhaa jira akka fedhii isaaniitti akkuma reefu jetti ransi deebi'a. Jaallan amma hidhame kanaas kan manni murtii gadhiises kan laal waan tokkoon si kan Ziyaad Barreedhaa yeroo kufuu ka'u sana waan akkanaatu isa mudate. Poolisni karaa deemu tokko nama tokko qabee mana hidhaa yoo kaayate hanga hotteen sirraa yaatee poolisa san barbaaddee baatii fudhatus waggaa sirraa fudhatus barbaaddee poolistichi sun gadhiisi jedhutti amaanaa sibira kaayatee deema mana hidhaa kana isaatu qaba. Nama san ammaati firasaa barbaaddee dachii lafii hotteen sirraa yaatee waatti kennitee nama kana mana hidhaatii naa baasi jettee dhuftee baaftaa jechuudha. Sirni nama mana murtii dhiyeessee haqni lafarratti balleessitutti gaafatamtee tolchitum nagaa qabaatu walaba taatu walaba baatu hin turre. Biyyattii sana keessatti namni hidhamaa jiru nama cubbuudhaan hidhamaa jiru nama badii tokko hin dalagin badii yoo jaan ka saba isaatiif dubbate sabni kiyya maa hidhama maa ajjeefama biyyattiin kun akkana deemuu qabdu mariidhaan karaa nagaatiin furmaanni lafa Itoophiyaa kanarratti lafa Oromoo irratti Oromiyaa irratti haa argatamu warra jee kana qofa. Kanaaf warra kana kijiba isaanii waan tokko beektaa waan si qaanfachiisu keessaa jara kana keessaa jarri kun Tigree wajjin abshaalummaa gartee keezii adda addaa maqa balleessii adda addaa uumanii warroota hayyoota hedduu umriitti murteessanii murtii du'aatti dabarsanii warra kaasilee Oromoo fa'aa dubartii Oromoo illee osoo nafin jechuudha. Warra akka Jaalnadhii fa'aa warra akka Sheek Durii Baarsoo fa'aa Sheek Imaan fa'aa hedduu maqaa adda addaatiin dhabamsiisanii turan. Kaan ammoo keezii kijibaa kanatti barreessanii cubbuu mana keessatti manaa waan akkasii fuune akkuma yaalimma yeroo dabre Jaal Abdii fa'aa irratti godhan kana jechuudha. Mana isaatirraa waan akkanaa fuune mana Jawaar yeroo cabsan waan akkanaa fuune mana waan adda addaa kana uumanii waan hedduu godhaa turan. Garuu jarri kuni kijiba akkasiillee uumuu dadhaban waan ittiin murteessan jechuudha. Namoonni hidhaman hogganoonni kun hundinuu mana murtii hoggaa dhagan kijiballee kijiba gartee xiraawaa kijiba namallee liqimsiifamne
kijiba akkanaa kana mana murtiitti illee dhiyeessaa turan. Manni murtii ilaalee abbaan alangaa hajammaal abbaan wannaa kuni yeroo hedduu naa deebisaa niin qoradha waggaa 2-3 naanneessaa jira. Ragaa amma fakkeenyaaf Jawaar fa'aa fudhannu nama 150 ragaa lafa 140 ragaa lafaa qabnaa jedha. Ragaan kun tokko fuula duratti hin ba'u huccuu duuba taa'ee namaa bahaa jira ragaa nama dhokatee girdoo duubatti. Maal jechuudha beekaa nama 150 yoo qabaate yoo badii namni kun balleesse halaal gartee guyyaa qalan jette Oromoon nama dura dhaabbatee badii kanaan arkee waan kanaan arke hajuu kan jirre huura duubatti sii qopheessaa jechuudha. Jaallan kana amma jaallan akka Mikaa'el Booranfaa yeroo qaata gadhiifamanii turan. Abukaattoon isaanii jala deemaa ture. Waata akka hiikuu dadhaban furmaan argachuu dadhaban. Jarana humaa nu godhuu hin dandeessanii namaatu amaanaa nu kaayate. Siigalee kanaaf yeroo keessanillee hin gubinaa ofirraa deemaa jedhanii abukaattoo isaanii geggeessanii turan. Warri san booda lammii beenyaa faas fudhadhu Daawud Abdataatis Battee Faadhaas Jaal Abdiis wanni itti deemaa jiru kana. Kanaaf mootummaan kun yaada dhugaa waan hin qabneef cubbuu waan hin qabneef karaa hundaanuu mana murtii isaanii keessatti illee mo'annee jira. Oromoo waan mo'ametti hin fakkaatina. Nuti haqa qabnaa dhugaa qabnaa biyya keenyaaf lolaa jira. Kanaaf Oromoon dhugaa kana waan qabuuf itti duulfamaa jira, itti duulamaa jira. Hoggana isaarratti, hayyuu isaarratti, qaroo isaarratti, beekaa isaarratti. Isa kana waan qabnuuf manuma murtii isaan hogganan kana keessatti illee Oromoon dhugaa sana himatee hogganoonni keenya, qondaalonni keenya kan mana hidhaa keessa jiran walaba ta'anii bahanii jiranii bara. Mana isaan mindaa baasaniif keessatti illee garuu murtii siyaasaatiif dantaa hogganoonni warri PPdha yookaan OPDOdha amaanaa achi waan kaataniif jara kana gadi dhiisuu didanii mana hidhaa jijjiraniif kaanni dhabamsiisan sigalee frustraationa keessa jiran jarumti kun fi isaanii tufuu jechuudha. Kanaaf instituutionni gartee sirni Korneela biyyi kun wal qabataa hin jiru. Mataa fi miilli wal quban qabu, jidduu wal quban qabu. Hundinuu gara isaatiin waan fedhe uummata irratti murteessaa jira. Waan isaan dalagamaa jiru dhugaa isiniin jechuudhaaf korra saaminsa jarri kun biyya kana keessa geggeessaa jiran hojii durriyyummaadhaa, hojii kashlabbummaadhaa geggeessaa jiran. Warra gaafatamni itti dhagamne kan harki isaanii dhiigaa kan seenaalleen boruu nu gaafataa hin beekne. Kan waan kaleessa keessa as dabranillee irraa waa barachuu hin dandeenyetu biyya kana ceesifna jee uummata keenya irratti duula geggeessaa jira. Garuu wanni tokko kan isaan barachuu dadhaban qabsoon laal warri Amaaraa kun mataa dhawii jaa waan jiru akka jawweedhaatti mataa dhayii ajjeesii jaa. Ifi isaaniitiif yeroo mangusoonni walirratti duulaa turan mataa isaanii wal ajjeesaa turan. Kaan summiidhaan kaan adda addaatiin sana booda ni bada sirni sun. Instituutionni isaanii sun ni bada ture. Garuu qabsoon Oromoodhaa waan mataa dhawanii badaatii miti. Hoggana tokko mataa keessa dhawuun yookaan hidhuun yookaan itti roorrisuun hoggana akkasii miliyoonaan Oromoodhaaf dhalaaban. Artii tokko irratti duulanii artii tokko akkasitti ajjeesuun qeyroo tokko akkasii ajjeesuun guyyaa sana qeyroo miliyoona dhalata. Maaliif qabsoon Oromoo waan namarratti hundaa'ee ijaarame miti waan sabarratti hundaa'ee ijaarame. Dantaa saba Oromoo irratti seenaa irratti aadaa isaarratti, safuu isaarratti, hooda isaarratti, abbaa biyyummaa isaarratti waaroo fi cunqursaa saba Oromoo kan bifa kamuu irraa waraba godhee uummata Oromoo bilisa godhee ijaaruuf kan ijaarate. Kanaaf uummata Oromoo hunda laala, dubartii Oromoo laala, qeyroo Oromoo laala, dargaggee Oromoo laala, shamarran Oromoo laala, jiddugalees Oromoo hunda laala. Wanni kun kiyyaa jee Oromoon fudhatee jira. Akka quba harkaa yookaan akka dhaaba kanniisaatti qabsoon Oromoo kun ijaaramee walirraa dhaalamaa akka dullaaqi bibbilii Amaarri ijoo sanatti wal harkaa fuudhamaa deeme. Tarii miidhaa nurra fiduu danda'a. Garuu namni hidhamuun, namni turorrifamuun, ajjeefamuun yeroodhaaf miidhaa nutti fiduu danda'a. Garuu sana caalaa dachaa bararran jaalladhii gammadaa hin jiru. Garuu nadhii miliyoona meeqaatu Oromiyaa keessarra jiraarra. Namnummaan maqaa nadhii itti baasanii dhalateeyyuu. Ati bar Taaddasaa, ati bar Elemoo, ati bar Waaqoo jedhanii Oromoon ijoollee guddifti bar gootota isaanii. Faaruu gootota isaaniitti nadhiin nama akkamii, Elemoo Qilxuu nama akkamii, Baharoo Kumsaa nama akkamii, Taaddasaa Birruu nama akkamii. Ijoolleen maqaa kana baafattee dhalatte miliyoonaan qabsoo Oromoo kana fuudhanii harkaa qaban. Kun immoo namaayyuu dallansiisee gara umrii mootummaa kana gabaabsuutti oofa malee qabsoo Oromoo if duuba hin deebisu. Mootummaan kun akka gartee fakkeenyaaf amma biyya kana keessatti biyya guddatte keessatti namoota kaansarii qaban, dhukkuboota adda addaa qaban baatii hangana baatii 2 siyaafee baatii 6 siyaafee kana booda ni duutaa jedhanii itti himan. Sigalee
Kanaaf mootummaan kun akka gartee incubation period isaa guyyaa du'a isaa eeggatu jiru. Guyyaa kanaa duutaa sanatti himamee eeggatu jiru akka waa wulii jiraachuu hin deemnee fi sabarraa dhalatanii fi keessa jiraatan kan maqaa isaa himatan kan afaan isaa dubbatan kana akka nama waa walitti hin qabneetti halkaniif guyyaa irratti duulaa jiran biyya kanarra biyya nama jibban ajjeesanii biyya jaalatan irra jiraatanii jette Oromoon. Kanaaf yeroodhaaf bar ummanni kun ummata nama hidhee namatti dhaadatu bar akka goone gartanii jee ummata Facebook irratti qoosu bar sigale garuu if godhaa jiran sigale. Kanaaf namni hogganni qabsoo Oromoo kun kana abaa'us kan kaafaa'us qabsoo kanatti jiraannee bilisummaa kanatti geenyee itti warraa miti. Wanni duraanis murtii fudhatame sirna nama nyaataa biyyattii Itoophiyaa keessa wal duraa duuba walirra dhaalaa ture kana keessatti murtii fudhatee ummata Oromoo irratti abdatee warri kaafaa'u kan yeroo dheeraa qabsoo nagaa geggeessaa tures bifuma amma nurra gahaa jiru kana geggeessaa turan. Hogganni isaanii Profeesar Maraaraa fi Baqqalaa Nagaa jedhamutti. Nutis qabsoo lolaa qofaa miti qabsoo karaa nagaatiinis shaampiyoonaa taanee biyyattii san keessatti Oromoo bira kunnee sabaaf sablammoota biyya sanaa keessatti illee walitti utumnee dhaabota 12 ol walitti qindeeffamee akkatti mo'uu dandeenyuu fi rarraga mo'uudhaa fi biyya sanallee akka jaaruu dandeenyu bira geenye. Dhugaa kana mo'uu waan hin dandamneef nurratti duulame sadarkaa amma jiru kanarraa nu gaanii hoggana keenya maneedhaa keessa kaa'anii jiran jechuudha. Istiil qabsoon keenya itti fufa. Qabsoon hogganni hidhamuu danda'a, kufuu danda'a, wareegamuu danda'a. Kan nu yaachisaa jiru nuti akka dhaabaatti sabni kun dantaa isaa kan kaleessa walirraa dhaalaa ture kana ammallee walirraa fuudhee deemu malee hogganni tokkoof lama akka namaatti dhabuu dandeenya. Duraanis jarri kun warra ofirratti murteessee nuti haa wareegamnu, haa hidhamnu, Oromoon ammoo waanjoo jalatti hafuu hin qabu. Ani dhiiga kiyyaan sibirtoo ta'ee fi karaa kana peefni godhee anarra dabranii galiin Oromoo sun bakka haa ga'u jee warra qabsoo kanarra ture. Hiree isaaniitu asiin eege. Hiriyoonni isaanii wareegamanii lafeen holqa bofaa buutii keessaa shimbiraan koddaa mataa isaanii keessaa dhugaa jirti. Garuu jaallan kun qabsoo kanarra cichanii waaqni Oromoo isaan eegee isaan arra bakka kana ga'anii qabsoo kanallee asiin ga'anii arrallee bakka kana jiranii jechuudha. Oromoon ammoo akkuma atu jette keessaa falaan qabsoorra jira dhugaadha. Gahaa godhu jirraa gahaa godhutti hin jiru. Kana caalaa hayyoonni keenya, dargaggoonni keenya, qabaataan keenya hanga danda'ametti hawaasni Oromoo bal'aan xiqqaa fi guddaan dhiiraaf dhalaadhaan balaa Oromoof Oromeetti gaddeemu kanaaf wal qabatee harka wal qabannee dubbii abaa'ooti miti, dubbii kaafaa'ooti miti, dubbii hoogganaati miti, dubbii Oromummaati, dubbii Oromiyaadhaati. Biyya kana qabna waaqaatu nu kenna irra jirra. Oromoon ilmarra dhalaa jira, ilmaan irra guddifadha jee. Irraan jiraadha jee jiruusaa irratti jiraataa jira. Garuu biyya sana keessatti akka lammii lammaffaattuu jiraachuu dadhabee jira. Kana caalaa wanni gaddeemu jiru, kan amma nu agarru kana caalaa wanni gaddeemu jiru kanarra hamaadhaati. Kana caalaa itti yaadu nu barbaachisa. Kana caalaa mari'achuu nu barbaachisa. Kana caalaa qabsoo kana godhuu nu barbaachisa. Sabni kun ogummaaf dandeettii qabsoo itti godhu gahaa qaba. Sirna nama nyaataa hedduu keessa dabree akka dahabaatti siilamee osoo hin baqin keessa dabree jira. Tooftaa qabsoo itti godhuu fi biyya isaatti harkatu Oromoon namarraa liqeeffachuu hin qabu. Namarraa liqeeffachuu isan barbaachisu. Yoo callisee biyya sana keessatti hulaa isaa cufatee uummanni miliyoonni 50 mana taa'ee mootummaa kana fincaan irra yaasa. Kanaaf humna harkaa qabu san Oromoo waan jettu hanga mataan ulfaatu mormii hin beekuu jaan. Yeroo alagaan biyyoonni sirna sana naannoo sana keessa jiran biyya ollaatirralleedha. Jigni yookaan guuznitti kadhatamee saba kanarratti duulsifamaa jira. Olaantummaan Oromoo gad, abbaa biyyummaan isaa gad, eenyummaan isaa, aadaan isaa gadi cabee kan biraatiin bakka buufamaafii jira. Kuni waan sabni kun jabaateef, waan sabni kun qabsoo godheef, waan sabni kun hegeree isaa keessatti of bira kutee Oromoon furmaata biyya sanaati, furmaata lammiilee Oromiyaati, furmaata Itoophiyaa saniifuu yaada ta'u lafa kaa'ee sabni kun saba jiraachisuu danda'uu fi ittiin deemuu danda'u. Kanaaf Oromoo irratti duulamaa jira. Waan jabaatee qabsoon isaa deemaa jiruuf miti. Waan moohamne isinitti hin fakkaatina. Oromoon hin moohamu, ni mooha malee. Maaliif haqa qabna? Yeroo silaatti moohamuu qabna. Yeroo silaa akka lambaatti nama tokkoof lama qabsoon kun jalqabu dhabama ture dhaabni kun. Qabsoon Oromoos dhaabni kunis sana hunda keessa dabarree as keenya. Amma qabsoo bilisummaa keenyatti dhiyaannee jira. Biyya keenya Oromiyaa ijaarrachuutti dhiyaannee jira. Kanaaf yeroo bari'uuf deemu
akkuma lafti ni dukkanaawa jaan dukkana dimimmisa sana keessa jirra. Yeroo kana keessatti immoo yoomirrallee caalaa harka wal qabachuu, wal bira dhaabbachuu, wal gargaaruun, walii falmuun biyya kana balaa irraa hambisuu fi qabsoo Oromoo kana bakka argeenya kanarraa xumuratti godhuun dhala amma jiru kana ilaallataa kanuma jiruun qaba. Hedduu galatoomii Jaalbilloo qabxiilee gurguddoo kaafte gara gaafii dhumaatti deemaan jira. Gaafiin koo inni dhumaa waan lama walitti qabsiiseen fida. Tokkoffaa biyya alaa kanarraa waamiinsa godhamaa ture. Waamiinsa karaa adda addaatiin mootummaan Itoophiyaa bifa amma deemaa jiru sanaan warri Abiyyi warri Biltsiginnaa bifa amma deemaa jiru sanaan biyya gara dimokiraasiitti ceesisuudhaa miti. Biyyattiiyyuu gara qileetti oofaa jirtu. Kanaafuu kanarraa dhaabadhaatii naashinaal diyaaloogii isin barbaachisa kan jedhu European Union, Ameerikaa warri dhihaa kun guututti waan akkanaa rikamanduutti godhan addunyaan hundi hin beeytanii anaan ala namni waa'ee siyaasa biyya kanaa beeku hin jiru jedhee Abiyyi bakka amma jiru kanaan biyya kana geessee jira. Kaabinee hin jiru, wanti adda addaa hin jiru. Namoota muraasa isa akka fedhan godhaniiti. Tokko ka Asmaraa taa'eeti isa riimootiidhaan kontirool godhu. Kun warra Bahardaar ta'ee riimootiidhaan isa kontirool godhu. Jara lamaan qofaa gurra kenne biyya iddoo amma irra jirturra geessee ture. Waamichi addi bilisummaa Oromoo dhiyeessaa ture keessaa tokko waamicha mootummaa ce'umsa biyyoolessa Oromiyaa ijaaru. Akkasumas walumaa galatti naashinaal diyaaloogii gatta'anii mari'achuudhaan malee asii achiin fiffiiddee waan PP'n gootu kanaan yookaan waan Biltsiginnaan gootu kanaan yookaan waan OPDO'n durii kan ammas maqaa jijjiirattee jirtu gootu kanaan biyyi kun hin ceehu jedhee addi bilisummaa Oromoo irra deddeebiidhaan waamicha dhiyeessaa ture. Mee waan kana hunda walitti haa qabnu waan amma warri dhihaatti jiran keessattuu Ameerikaa fi Awurooppaan biyyattii irratti qoqqobbii kaahuudhaaf almost balbala dhadhahaa jiru, balbala qoqqobbii. Almost an akka kiyyatti akka nama siyaasa biyya sanaa nama hordofaa ture tokkotti qoqqobbiin already kaa'amee jira. Qoqqobbiin kaa'ame gaafa Suudaan irraa idaa haqanii gaafa Itoophiyaa irratti immoo liqeeffachuu hin dandeessu jedhanii kireeditii liqeeffachuu dandeettii Itoophiyaa isa dhumarra yommuu kahan kun qoqqobbii jalqabaati jedhee yaada. Qoqqobbiin warra sirnoota nama nyaataa fi warra sirnoota waan akkanaatiin deeman kana maallaqa irraa gogsuudha waan ta'eef irra kaa'amee jira. Eertiraas dhiibbaa gurguddootti irra godhamaa jira. Waamichi isin dhiyeessitan jira. Kana walumaa galatti godhaatii gaggabaabsinee dhumarratti dhiibbaan alaaf keessaan godhamaa jiru kun waamichi addi bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaatiif dhiyeesse waamicha warri dhihaa godhaa jiran lola dhaabaa nageenya uumaa yoon taane waan biraatu isinit dhufaa jedhaa jiran kana hunda isaa walitti qabnee piikcharii akkamii qaba Dr. Raggaasaa sirra haa eegaluu gara Jaalbillootti ce'achi booda.